Daandii qulqulleessina malee. Daandii qulqulleessina malee. Daandii qulqulleessina malee. Daandii hin cufnu. Daandii hin cufnu. Kalaqa irratti duuluu qaba. Jijjiirama irratti duuluu qaba. If ijaaruu irratti, dinagdee isaa gabbifatuu irratti, dinagdee isaa fooyyessuu irratti, biyya isaa ijaaruu irratti duuluu qaba malee if balleessuu irratti injifannoo kalee qabsoo uummata Oromootiin dhufe diiguu irratti isa duuba deebisuu irratti ergama namaa fudhatee ergama namaa ba'atee ergama qaama injifannoo kennan barbaannee fudhatee ba'atee ifitti garagalee ifi adhuun qabu uummata Oromoo dargaggeessa Oromoo ifi adhuun qabu karaa cufuun lagannaan kuni gocha nu balleessu nu miidha malee eenyullee miidhu kibba miidhu naannoo Amaaraa miidhu Tigraay miidhu naannoo Oromoo miidha qeerroo kenna miidha uummata kenna miidha. Waan dukkalee jira ka dukkeessa baane ka Oromoo hadha argamee mudhate jedhan kun duuba deebuuti ma ol bayaa maafi argama waan jedhama warri kalee nurraa hojii warra sanii jecha kan waan gadi qabannee dubbannu qannu nama nu unqorre nama nu mudhatin nu jedhetti gan nu deebise gabaan cufamuu jechuun karaan baduu jechuun nami argamin jechuun nama yoo gabaarratti argame eessa argama mana qofattu argame danda'e argama manatti bakka gabaarra dhufe argama ebelo achi keessa jira waan beekamaati sun waa aadimaleeti iyyuu namni nu jedhe sun nama kalee gan nu deebise jecha kennamu. Sa'aatii nuti waliin taanee tokkummaa uummata Oromoo ennee hiyyummaa daandii hiyyummaa nutti cufame sa'aatii nu bannu malee sa'aatii nuti karaa wali cufnee daandii balleessinee nama wali buusnee sa'aatii akkasii keessa jirru. Faashin sunillee darbee jira. Faashin amma nu keessa jirru faashina misoomaa, faashina jijjiiramaa, faashin namni hundi harka wal qabatee tokkummaan jijjiirama biyya kana gara fuula duraatti ceessu keessa jira. Uummanni Oromoo ammatti bahee hojjetatee, godhatee, ciratee, nagadatee waan ifii guutachuu qaba. Waan ammoo qeeqa qabu tun hin taane jedhee dhugaa fuula duraa namaa dura dhaabatee dubbatuu qaba. Malee karaa dallagaleessaan akkana godhuun seeraa miti natti fakkaata. Karaan deemee Naajeeriyaa ka dhoogu kana uummati kennallee beekee laalee balaaleffatuu qaba. Ifirraa dhooggachuu qaba. Gama maatiin baadiyyaa miidhamu sun gabaan nun karaa cufan daandii cufan kana uummati kennallee beekee akka ifirraa dhooggatu akkasitti himu. Sochiin dinagdee kamiyyuu odoon dhaabatin uummanni keenya yaadaa fi qalbii isaa warra bargarii fi piizaa nyaataa biyya alaa ta'e karaa keessan cufa mana keessan cufa daandii keessan cufa jedhufu gurra adoon kennin sochii dinagdee isaa uummanni keenya tuffeeraa jechuudha. Biyya mootummaan bultu kamiyyuu keessatti olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Olaantummaan seeraa qixa sirrii ta'een kabajamuu qaba. Tarkaanfiin seeraa fudhatamuu qaba. Kana dhaabuu danda'uu qaba. Qaamni nageenyaa kenna, poolisiin kenna, makalaakiyaan humni raayyaa ittisa biyyaa kenna kana dura dhaabatee biyya ittisuu danda'uu qaba. Biyya kana badirraa dhorkuu danda'uu qaba. Kufaatirraa dhorkuu kufaatii dinagdeerraa kufaatii akka biyyaatti kufnurraa ittisuu baraaruu danda'uu qaba. Nuyi cubbuudha kan lagannu malee nuyi yeroo ammaa lagannaa gabaa kan jedhu kana akka magaala keenyaatti magaala mattuutti wanta argame hin jiru arginees hin beeknu garuu guddina biyya keenyaatiif kan hin barbaanneetiyyuu olola kana gaggeessuu barbaada malee karaa keenyaatiif wanti kun hin jiru. Nagaa baanii nagaa galaa irraa daldalaanis nagadaa irraa nuyis hojjetaa mootummaas hojjechaa irra yeroo ammaa jedhu. Gabaa dalagadhaa jechuun uummata ajjeesuu jechuudha. Nama fixuu jechuudha. Kuni karaa amantiitiin hin deeggaramu, karaa aadaatiin hin deeggaramu, biyyummaan hin deeggaramu. Indaa'um adaraa kan nuti jennu gabaa lagadhaa jennee uummata keenya akka manatti hin fixne. Dhukkubi kun jira, dhukkubi fixaa jira, namni immoo kanaan gabaa lagadhaa jechuun sirrii miti waaqa duratti nama gaafachiisa. Innaa uummanni immoo kana fudhachuun irra hin jiru waan akkanaa kana gadurumayyuu yaaduudhumayyuu hin qabu maaliin jiraachuudhaaf akkanumatti yoo hojjennee yoo nu guutuu dideera sakamiin iyyuu amma gabaa lagannaa jedhanii jireen dhuguma warri kana dubbatu uummata kana yaadaniitu yaaduun kan nurra jiru waa'ee nageenyaa waa'ee jireenyaa waa'ee hojjennee akkamiin jireenya keenya fooyyeffannaa maatii keenya akkamiin bulchina jenneetii yaaduu qabna malee gabaa lagannaa kana
deeggaruun nurra hin jiru jedha. Karaa cufuun gabaa dhiisuun tokkoffaa dinagdee keenya irratti rakkina fiduu danda'a. Lammaffaa warra hojii guyyaatti hojjetanii bulan irratti rakkina fiduu danda'a. Rakkina guyyaadhaa kaasee warra guyyaadhaan hojjetan warra humnaan bulanu kana yoo gabaa deemanii baatanii warri namaaf hojjetan hojjetanii ittiin argatan iyyuu qoonqoo isaaniitiif qoonqoos ijoollee isaanii cufuu danda'u. Gatii kanaatiif kun gabaa karaa inni jedhamu kun amma yeroo kana kaanee gara misoomaatti waan dachaanee fi misooma keenya nu jalqabne kana gatii nu jalaa cufuudhaaf kun amma yeroo ammaa kanatti karaa kan kootii waan barbaachisaa miti. Wanti nu hojjechuu lagachuu qabnu mana gubuu karaa cufuun kun kana yoo laganne malee kan nurraa barbaachisu hojjechuu yoo har'a hojjenne nyaannee bullaa abdii boris kan taanu yoo hojjenne malee bor nu jiraachuu hin dandeenyu. Kan lagatamuu qabu nama dararuu qabeenya namni baay'eetti xaaree argate gubuu nama karaa dabarsuu dhabuu karaa namatti cufuu cubbuun kana caalee hin jiru. Karaa cufame akkuma beekamu Oromoon karaa cufame banee nama dabarsa malee takkaa cufee hin beeku. Seenaa keessatti sumtuu hin jiru kun. Karaan iyyummaatti nu geessu sun inni dhaabbachuu qaba, lagatamuu qaba. Kan wal nu jibbisiisu yookiis immoo kan namaaf nama kan wal dhabsiisu kan nama akka inni wal jibbu godhu tokkummaan akka inni hin kaane kan godhu inni kunis bakka dhaabbachuu irra. Humni karaa gurmaa'inis karaan gurmaa'inis jiruuf jireenya hawaasa kanaa jeequudhaaf labsiiwwan adda addaa baasuu yoo jiraate tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu kan fudhannu ta'uusaa fi iddoo hundatti caasaan nageenyaa keenya hawaasaa wajjin dhimma kanaaf alarti ta'ee kan dhaabbatee jiru ta'u. Sochii addaa yaa akka gaariitti karaa laganna jedhamee ture wanti sun akka waan hin jirreetitti kan ilaalaa lulleenu akkuma dura qara hojjetamaa jirutti hojjetamaa jira. እኔ እየሰራው ነው በሱቅ ላይ ነው ያለሁት ያው በሱቅ ተዳዳሪ ነኝ ስራ እየሰራ konkolaataan socho'aa jira nagama malee waan biraa anatti mul'atan garuu hojiin hojjetamuun bareeda namni walii gad socho'eetii as keessa socho'eetiin akka hojjetaa jiru waan haala gaariitu mul'atan. Amma egaa fooyya'insi jira eenyulleen amma bakka gara hojiittis dhaqeetini hojii isaa hojjetaa galaa jira kanaaf akka yaada kiyyaatti haalli jiru gaariidha jechuudha. Yoo namni socho'eetiin magaalaa tokko gara magaalaa tokkootitti kan hin deemini ta'e hojii isaa idilee isaa yoo hin hojjenne taate dinagdeen gadi kufuun isaa hin oolu jechaadha. Kun ifatti dhiibbaa diigaa qaba jechaadha. Amma magaalaan keenya rakkoon tibba darbe rakkoo namaan uumamee jira. Amma rakkoo irrattis rakkoo biraa uumuuf konkolaataan socho'uu hin danda'u maal wanni jedhamee labsamu jira. Kun ta'uun qabu kongumaayyuu. Ta'uun qabu Oromoon dammaquu qaba socho'uu qaba daldalee socho'ee jiraatuu qaba maali amma wanni jedhamu keessa xaafii nyaatinaa maaliin ta'inaa keekii bargarii nyaachuu qaba pileeniidhaan fe'amee fi dhufamoo maal nyaata namni ammatti wanni uumames wanni jedhes hin jiru wanni jirus yoo jiraate seeraa fi seera qofaan ta'a daandii cufuudhaan gabaa lagachuudhaan balbala cufachuudhaan wanni furmaata argamu hin jiru። ለወሬ ቦታ አንሰጥም ስራ እየሰራን ነው ያለነው ያው ከነጋ ያው እየተመላለስኩ ነው እየሰራ ነው ምንም ችግር የለም ሰላም ነው። haala qabatama magaala keenyaatiin geejjibnis akkuma kanaan duraatti tajaajila kennaa jira uummannis kun akkuma argitan bahee sochii isaa taasifataa jira haaluma gaarii haaluma kanaan dura tureetiin itti fufee nageenyi isaas eegame konkolaataanis uummannis haaluma barbaachisaa ta'een tajaajila uummanni argatu gochaatti sarara hundarratti namni kan laaluu irra jiraatu yoo hojjeteedha kan jiraachuu danda'u otoo hojjetiin jiraachuu hin danda'u kanaaf uummanni nageenya jiraachuu isaa beekee socho'ee gadi bahee daldalatee akkuma jiruu isaa kanaan dura jirutti yoo jiraate gaarii ta'a jedhee. Gabaan akkuma duriitti wal nagada kan hin argu. Konkolaataanis hin deemaa namnis hin nagadaa kunoo biqiltuun jiru wanta adda addaa karumarra jira egaa nageenyumaan argees bahee. Haalli nageenyaa baay'ee gaariidha. Qotee bulaanis dhufeeti oomisha isaa gurguratee nagaan deebi'ee galaa jira. Nus warri magaalaa keessatti daldallu waan sila qabannee baane seeroma qabeessaan daldalannee gurgurannee xammammaatti gurgurachaa jirra. Wanti rakkoo tokkoyyuu karaa nageenyaa wanti hamaan nuquun namni tokkoyyuu hin jiru. Lagannaan gabaa ta'uudhaa jedhani yeroo darbee yeroo hedduu ta'eera. Iyyeessi baay'ee bu'a. Warri harkarraa gara afaaniitti ta'e kun gadi ba'anii waa hin gurguratan yoo ta'e waa hin bitan yoo ta'e
bal'ifnee dubbii kana naa ilaallu rakkoo qaban gadi bahee shirba raafuudhuma fiddee gabaa keessa teessee gurgurattee hin galtu taanaan waa jijjiirrattee hin galtu taanaan galtee kunoo boqqoolloodhuma karaarra jiru kana waa tokko waan ittiin bittu kan dhabdu deebitee yoo galte haati maatii baay'ee rakkatti. Daandii cufuu dhiisiti utuma hin cufamiinuu namni jireenya isaa mo'achuu hin dandeenye. Daandiin cufameetti dabalamee immoo kana cala rakkoon biyyattii gubbaa rakka bu'uudhaaf malee ummaticha waan fayyadu hin qabu. Mana maree nageenyaa keenyaatiin marii gaggeessaas turreerra dargaggoo mariisisuun uummata mariisisnee haala nageenya aanaa keenyaa mirkaneessuuf qophii guddaas qabna qophoonees jirra uummanni keenyas immoo kana nurraa fudhatee haala gaariin kan gaggeessaa jiru ta'uu isaa. Keessattuu qeerroof qarree godina keenya magaalota adda addaa irra jiranii baay'ee galateeffachuu kan barbaannu qaama nageenyaa wajjin hiriiranii dhimmi kun nu laallatu Oromoon daandii hin cufu daandii bana malee yeroo amma keessa jirru kun immoo yeroo COVID-19 rakkachaa jirru kana keessatti uummata harka qalleeyyii deeggaruu nurra jiraatu keessatti daandii cufuun gabaa oggoruun miidhaa dinagdee irratti fidu hawaasa keenya keessatti irratti fidu humna harka qalleeyyii kana irratti illee rakkoonni fidu hubachiisuudhaan qaama nageenyaa bukkee dhaabbatamee waan tokko waan hin mul'anneef ani carraa kanaa illee uummata godina kanaa fi dargaggeettii godina kanaa galateeffachuun barbaada. Sochiin bareedaadha. Jimaan naa dhufu jira. Jimaa sana eeguufin as ba'ee dhufu jira makiinaan seenee. Sochiin keenya garuu jimaan keenyaas nagaan nu dhufa akkuma duritti dalagatu jirra nuti. Dalagannu malee jiraanna ilmaan akkami guddisna. Namni dalagatin ajoo sirrii miti. Dalagannu malee hin jiraanne. Kanaaf dalagachaa jirra. Boruus ni dalaganna ammas dalagachaa jirra. Kan nuti lagannu iyyummaadha. Iyyummaa ofirraa balleessuuf dalagachuu qabna. Dalagaan bareeda. Daqiiqaa tokkoof dalagaa addan kunne hojjechaa jirra jechuudha. Hiyyummaa bahuudhaaf halkaniif guyyaa dabalanee hojjechuu qabna malee sa'a namni amma hojjetee jiruu isaatti jijjiiruu qabu kanatti hin dalagatinaa karaa cufaa wanni jedhamu takkallee wanni dhageenyu hin jiru jechuudha. Sochiin magaalaa Ciroo keessatti sa'a tokko daqiiqaa tokkoof hin dhaabbanne jechuudha. Dalagachaa jirra. Dhaabbate jedhanii odeessinu. Kunni olola isaaniiti. Olola malee wanni dhaabbate daqiiqaa tokkoof hin jiru. Hiyyummaa laganna malee hojiin hin lagatamu. Hin dalagatinaa jechuun tun dhibee nama fiduudha tun. Dalagachuu qabnaa dalagannaa jirra har'allee borullee dalagaa keenyatti fufna. Uummanni ammaan tana carraaqqatee gizee jiruu fi jijjiiru jira malee gizee lagatee lagannaadhaan wanni hiyyummaa ofirratti harkisu hin jiru. Kalagatan hiyyummaadha malee hojii miti. Haala gaariidhaan dalagachaa jira. Hin dalagatinaa jechuun sirrii miti bookun admaleedha. Ifii dalagatee namni lafaa waa qabu hin dalagatinaa yoo siin jee ati garaa kamiin agabuu bulta. Dalagata barbaannu dalagachaa jirra. Gabaan oowwituudha. Dalagannu malee hiyyummaa isaan baanu maatii qabnaa daa'ima keenya guddifanna nuti. Han dalagatinaa jiru. Han dalagatinaa jiru kun hin dhageenyu nuti arallee borullee gurri keenya nu hin dhaga'u. Dalagataatiin jiran. Boruus numaan dalagadhe iftaanis numaan dalaga ganaa wanni if duubana deebsu hin jiru jechuudha. Yoon dalagadhe malee naman ta'u. Saniifuu dalagachuun qabu. Dogongorri hin dalagatinaa ka caalu hin jiru. Nurraa dhaabbatu qaba nuti dalagachuu qabna gisee hunda dhaabuun qabna. Adaamarraa gara Jibuutiitiin deema. Imalli karaan gaarii dhomaata akka hin jirre nagumaanan deemaa jira. Haga Jibuutiitiin deema. Har'a hoonni akka benaamuun bangalaa hoonni akka buubaadde immoo karaa buleetuman boru gal. Amiin. መንገዱ ሰላም ነው። ወደ ጅቡቲ እየሄድኩ አለ። በሰላም እየሄድን ነው። እንኳን ደህና ቆየ። ከጅቡቲ ነው። ወደ አዲስ አበባ። እንዴት ነው ጉዞ? ሰላም ነው፣ እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ነው። ሰላም እየሄድን ነው። Nu gabaa lagachuu dhiisi yeroo ammaa kana rakkina biyyittiin qabdu keessa bahiisaa fi gabaan guyyaaf halkaniyyuu jiraatu qaba. Ka guyyaa cufuu dhiisi. Kana waan ta'eef nu biratti wanta kanaa hin jiru nagaya gabaa dikkoo ammallee dhaquu jirra. Boruu ittaalee ittuma fufna. Wani lagatanuu hin jiru Oromiyaa guutuullee dhaamsa. Oromiyaa guutuullee dhaamsa dabarsinu gabaa lagachuun ikoonoomii fi irra miidhaa fidu. Gabaa lagachuun uummata Oromoo gadi buusu jeesu. Kana waan ta'eef gabaan akkuma haala durii caalaa itti cimee itti fufuu qaba namni bitee gurguratu qaba. Miidiyaan jedhanu malee magaalaa keenya keessatti namni sagalee lagatee lagannaa gabaa raawwatu tokkochi hin jiru. Haga ammaatti nuti nagaa qabna. Makiinaan deemu jira. Bajaajilli akkasumas deemu jirti. Onni lagannaa gabaadhaan sun haga ammaa nurratti raawwatamee hin jiru. Akka naannoo keenyaatti nuti waan gosa san jedhan san hin balaaleffannaayu. Maaniif sochoonee bullaa taarka qalleessaa gargaaruu barbaannaa. Dadhabaa jira. Ha dadhabaa ta'e san dande'aan gargaaruu qaba. Dande'aa saniinuu mana deebi'i yoo jedhane bacaa ulfaata. Uummanni garuu itti qophaa'ee nama tokko daandii cufuu akka hin dandeenye jedhee dargaggoonni akka cufuu hin dandeenye jedhee
kallattii kanaan daandii fi eeggachaa jira. Hubannoon kennameeraa fi hubannoo durallee argataa dhufee jira. Muuxannoollee qabaa kanarraa ka'eeti dhimma lagannaa gabaati waan jedhan fudhatan qabatee dhaabateera jechuudha. Magaalli keenya akkuma ilaalamu hundumtiyyuu amma hojii isaa irratti bobba'ee daldala isaa inni nagadus nagaraara inni baajaajiinis taaksiin adda addaa konkolaattota adda addaa deemaa jiru. Sochiin magaalaa Naqamtee guyyaa irraa hojiin hojjetaan hojii isaa hojjechaa jira. Konkolaataanis akkaataa beekamuun idileedhaan hojii idilee isaa hojjechaa jira jechuudha. Daldaltoonnis sochiin magaalaa keenya keessa jiru har'a akkuma yeroo kaan barame yeroo kaanitti hojii isaa keessa galee hojii isaa hojjechaa jira jechuudha. Sochiin magaalaa Naqamtee baay'ee kan namatti toludha. Haalli misoomaas ta'ee haalli daldala kamiyyuu itti fufinsaan kan adeemsifamaa jirudha. Suuqinii fi kanneen hojjetoota mootummaa garaagaraas banaadha. Uummanni magaalaa Naqamtee ololan taane sassaabbachuu dhiisee tasgabbaa'ee hojii isaa yaada bareedaadhaan nageenya amma jiru kana itti fufsiisuudhaaf walii galteeruma ammatti jiruun tasgabbaa'ee hojjetachuu qaban jedha. Bara jaarraan daandii cufuu jaarraan karaa cufanii gabaa lagachuu qabeenya sabaa kamiyyuu yoo ta'e itti barbadeessanuu sunuyyuu waan nurraan fudhatamne jaarraan isaas darbee jira. Yeroo itti daandiin cufamuu cufneerra ittis milkoofnee darbeera. Amma garuu yeroon yeroo misoomaa, yeroo jaalalaa, yeroo tokkummaa, yeroo ittiin wal himmatanii gara badhaadhinaatti ittiin ce'anu jechuun barbaada. Daandiin cufnu daandiin isaaqna malee yeroo kana keessatti yeroo Oromoon biyya bulchu keessatti kalees ajandaa siyaasaa akka biyyaatti qabnu milkeessuudha. Keessaaf alaan qindoominaan wanti itti deemaa ture. Yeroo ammaa keessatti immoo yeroo Oromoon moo'ee keessatti waa'ee tokkummaa, waa'ee biyya ijaaruu eenyumaa olitti Oromoon hundi keessattuu dargaggoon waa'ee tokkummaa, waa'ee biyya ijaaruu lallabuudhaa qabu, itti deemuudhaa tumsuudhaas qabuun jedha. Nuti karaa kan saaqnuuf uummatni keenya gargaaruu fi kan nu guddise keessaa kan baane gati ta'eef isa gargaaruu qabna malee itti karaa cufuu qabnu. Oromoon karaa cufuun irraan bulu. Qeerroof qarree Oromoo yoo ta'e karaan cufuun yeroo kanatti nurraan barbaachisu. Nuuni miti karaan kan cufamu diinni karaa haa cufu malee nuti hawaasa keenyatti karaa hin cufnu hawaasa keenyarraa karaa banuu qabna. Lagannaan gabaa dhaada maleedha. Hiyyummaa laganna malee misooma lagannu. Yeroon kun yeroo misooma irratti fuula keenya deebisnee jijjiirama amma arganne utubnee jijjiirama kana ceesifnuudha malee yeroo itti jijjiiramatti deebinee gufuu taanuu miti. Amma magaalaa Walisoo akka miidiyaan labsetti miidiyaan soban naannessuudhaan miidiyaan dhugaa akkamitti uummata keenya tasgabbiidhaan karaa guddinaatiin fi dargaggoota keenya karaa dhugaaf karaa dhugaa ta'een karaa guddinaatiin akkamitti deemna kan jedhu sana sirriitti argee jira jechaadha. Dargaggoonni karaa badiisaa kan deeman isaanumtuu yoo ofirra gadi taa'anii laala jiru guddinaa deemaa jiru haalli socho'iin hammaatiin baajaajiin socho'aa jira naannoon konkolaataatti socho'aa jira daldalillee deemsimaa jira waan ta'eef nagaadhaan deemamaa jira amma ammaatti wanti argamees hin jiru haalli nagaa ta'e ammas akkasumatti nagaadhaan itti fufee jiraata. Akkanumatti karoorri isaanii daandiidhumatti foshalee harkaa fa'a jechaadha. Irra deddeebiidhaan keessattuu diyaaspooraan biyya alaa taa'eeti daandii cufaa gabaa lagadhaa jechuudhaan dhimmoonni kakaasan kun jira. Isaan waan keessa nuti jirru beekuu dhiisuu danda'u. Hawaasni garuu wanti lagatamuu qabu hedduudha. Ammaan kanatti koovidiin akka magaala keenyatti sammuu arginu torbaan tokko keessatti gara nama 12 yeroo ammaa kana dhukkubsateetiin yaaliirra jira. Isa kana diinagdeen ofii kana karaa koovidii sinuu dadhabee jiru gara daandii cufuutiin dadhabsiisuudhaaf deemuun uummata kanaaf yaadudatti fakkaatu ta'uus hin danda'u. Wanti kun jarri kan hojjetan kun nurraa haa dhaaban inni wuccii jirus nurraa haa dhaabu inni asiis immoo ijoollee dheengadda dhalatte wallaalchisanii wuccii ta'anii achi deddeebi'anii miidiyaadhaan ijoollee kana rakkisanii nu haa dhiisan jarri kun biyyaa haa dhaabatan jarri kun biyyan balleessin. Aanaaleen godina keenya hojii idilee isaanirra jiru sochiin hoteelotaas sochiin daandis wanti gufate kan hin jirree fi ishumti taaltan kaleessa guyyaa raawwateeyyuu battalatti deebifnee bakkatti kan deebifnee fi guyyaa irraa kana aanoleen keenya hunda keessatti sochiin karaa nagaatiin socho'aa kan jiru ta'uusaan kaasuu barbaada.
Hamma kalee isaan saammatan sun nutis dalagannee harkachuudhaaf fiigicharra jirra jechuudha. Kanaaf hin dhaqqabnu gurra lagannaa fi wayyaan hin dhaggeeffannu hin qabnu jechuudha. Wayyaaneen har'allee diina keenya borullee diina keenya nuti sirriitti jechuudha. Wanni nuti if keessa beekuu qabnu wayyaaneen isa bilisummaa sammuutillee nu dhoorkite duraan. Nuti wanni lagannu yoo jiraate wayyaanee gocha wayyaanee ergamtuu wayyaanee hiyyummaa kana halagannu malee gabaan lagannu gonkumaa'u magaalaan teenya marsaa meeqaas deddeebitee argitee jirta ammaas kunuuti akkuma agartu kana jechuudha. Kaayyoo wayyaaneen shira wayyaaneen xaxaa jirtu kana hojiirra oolchuuf hin qabnu jechuudha. Nuti akka qeerootis akka foolleettis shira wayyaaneen ofaa jirtu kana fashaleessuu qabna malee hojiirra oolchuuf hin qabnu. Nuti ergamtoota baandaa biyya alaa taa'ee uummata keenya shira irratti jiru kanaaf ergamtuu hin taanu jechuudha. Jala deemtuu isaaniitis hin taanu. Isaan wayyaanee wajji maallaqa fudhatanii biyya teenya jeequudhaaf halkanii guyyaa tattaafachaa jiran. Kun uummanni Oromootis nurraa dhaabbadhaa jechuun ni qaba jechuudha. Dura dhaabbannaa ta'u godhee. Magaalaan baatee jirti lagannaa dhaba addaan gurgurachuu jirra. Addaan bitachuu jirra. Qaceelee waa'ee magaalaa qaceelaan tasgabbiidha jechuudha. Kanaafuu waan lagannaa jenni hin jirtu magaalaan teenyellee kunoo kanuma akkana laaltanii gartan kana kunoo ammallee horii addaan bitachuu jirani. Rakkoo dinagdee hammaataa keessa jira. Namni keenya tujjaaran qabu. Amma biqilaa jira. Biqila san ajjeesuun onkura san ajjeesuun hin ta'u jechuudha. Kanaafuu waan kana xiyyeeffannee xiinxallee gadi fageenyaan laallee tarkaanfii fudhatamuu fi mariidhaan hawaasa wajjin mari'achuudhaan waan godhamu yoo malee akkanumatti biyya alaa labsuu fi akkanatti kan fudhataman qabne jechuudha. Jireenya keenyaaf dalagaan barbaachisa. Tanaaf jecha dalaga jirra dalagaan barbaachisa nyaannu malee dalagnu malee nyaannu malee dalaguu jiraachuu hin dandeenyu tanaaf dalagaan barbaachisa jechuun ilaala. Har'allee laga walakkeetti jirra dalaga jirra lakkanii jirra.